Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaa ilmaan Oromoo, ashama harka fuune. Daawwattoota keenyaa fi hordoftoota keenya bakkuma jirtaniifu as dhiyaadhaadhaan isiniin ja'a. Wanni alaa qamoo jiruuf qilleensa irra bahee akkanatti viidiyoo nama kiise waan biraatiin miti. Jabeenya dubbii amma deemu jirtu ta roobaan uummanni godhu jiru. Amaan birraa jaaniin sana, Nuuraddiin Umaruu sana, waan isaan roobaa godhu jiru argu jirtaniiti. Mee tokkoon keessan haa isin isaaniin wanni isin dalagu jirtan tun badiidhaa dhiisaadhaa jeen tokko isin keessa jira. Mee tokko hin jiru. Akka wantumaan isaanii tuqaa abbaa ilma mataa tuquu fakkaattee, ammoo tuminsi teenya tan nuti nama tumnu akka badii fakkaattee. Dubbiin anaa fi Bahar jidduudhaati isaan maaltu isaan naqe? Maaltu isaan naqe? Isaanirraa horiin bahe moo? Isaanii tume moo? Isaanii feejjigame moo? Maaltu isaan naqe? Tana mee tani isin gaafatu. Mee birraan yoo nu barbaadde Nuuraddiin shira inni dalage akka jirtaniiti. Akka waan shira dalaguun dalagaa isaa taateetti dubbii laaquudhaa fi waan jira jiraati tokkoon keessan kabbadiidha jeen ni jirta. Ni jirti mee? Namni elman birraa bakka roobaan jiru geesse Nuuraddiin. Namni qabeerra geesse isaan mee tokkoon keessan badii irra jirtanii namni jeen ni jira. Tanaati tana dubbii dhaadannoo, dubbii heeraa fi seerri nama qabu ta'aan fi isin jidduu jirtu. Taani isin hafe. Gubbaa birraa fara'aa wani godhame agartee mi'ee uleen isaa hagam takka si mi'aawtaa mi'aawtii sin jaa. Isa tumuun san hagam takka sitti tole. Nama tumuu wallaale nuti. Akkuma fara'aan tumne sanitti carrallee tumnee kasaati irratti sii baafne agarte. Adilnaan kalma san irra baate. Ni dubbii heddummeessiti. Atilleen amma akkanatti ziis jettee akka kanniisaatitti qabamuu dadhabdee dadhabamtee waan fedhe dalagu jirtu. Kana roobaa fuutanii bakka iyyuu geessitanii akka fedhe tumtan. Tanaan isin jaadhaan tanaan siidhaan. Nuruddin itti eeggatu. Illaan man tumamne tanaafi sareen dandamattuu ooti jaanii tanaafi birraan oo'e. Ati nin tumaminiiti amma dura shafshaf hin godhamneeti amma dura dhukkubbii madaa hin agarre tanaatu si lolchisiisa. Tanaatu kana taasi godha silaa waa tokko tumamtee haqiyya kun ofu takka shafshaf sin jee hagam takka nama dhukkubsaa obbusan beekti. Wanni namni Hasan Hasan jee Hasan irraa sodaatu silaa obbusan bara. Hin tumamin amma dura haqiyya kanaatu sin geenye. Gaarii tumamte sirraa hundee isaan hin jaa. Ammoo yoo nagee barbaadde gadhiisaa nagayaan. Gubbaa san gadhiisaadhaan isin hin jaa. Hatattamatti amma ammatti fira gadhiisaa. Kan jirtu yaa. Mitiyyoo, ati jaartii namaati. Dubbiin akkanatti si oowwistee illaa hanga ati isaanii wajjin tumtutti maaltu jira? Dubbii biraatu jira. Wanni ati si oowwisu maali isin jaa? Sababni ati illaa hanga isaanii wajjin rooba tumtutti. Mee as dubbadhu mee. Kana ati naadhaa jirta akkana uummataan akka ijoollee xixiqqootti miila jala tumuu ture duuba dhaabbattee amma isaan cinaa dhaabbatteeti naadhaa jirta. An dhalaadhaaf hin dhaadadhu, dhalaafis harkan fuudhuti ammoo takka ta'eetiin si barbaadee si fiduu sitti ergu ta'a. Ammoo quba qabaadhu duumaa si jeetiin sirraa mammaquu jira kun duraanii dumaashummaa irraa baate amma heera baate eega rooba harka fuute heera irraa baate. Sittiin ergaan sin jaata akka ta'eetiin sittiin barbaadee sitti fide. Ha osoo ati taa'u jirtuu ilke akkana miila lameen si qabattee akka ilketti ilkeedhaan si so'aatan sittiin fide. Sittiin ergu ta'a. Akkuma amma Farhaan ittuma isan agartee. Carraan saahiba jabaa birraati. Yoo dhugaa ta'e mee maa carraa saniif hin dirmatin? Carraan tumameetu amma inni hanga sa'aa 3 hammaama keessa taa'ee hammaama keessa hiinee namni alaa dhufee irraa bane. Tan birraa saahiba kee akkas goone atis jala dhayxaate hummaa naa obsi. Nuti akkuma isin hin jenne nuti biraas dhaadachuurra hojiidhaan nama agarsiisuudha irra seenaa isin hin jenne. Hojiidhaan isin agarsiisneen ganaadhaan amma isaan idilee tokko tokko feejigu ta'a. Ganaadhaan isaan idilee amma tokko tokko tumu ta'a. Waan silaa an isaan godhu ta'a nu malaala. Haasawa hojii kun haasawa nama mirqaanaan seenaa. Haasawa dhugaatii, dhaadannoo dhugaatii, ballamaan isin seenu jiraatii, tuminsaan isaan tumu ta'a. Isinumaan daawwadha. Na hojii deema. Na hordofaa. An amma faan hammaadheen jira, summii ta'eetiin jira. Waa'ee dhalaatii fi waa'ee maallaqa baaseetii fi taniin maallaqa baaseetii fi taniin miccoo san jiru sanillee dabartee amma dubbiin dabarte jechi. Egaa roobaa hagana guyyaa hagana tuu jiraatan dubbiin araaramaaf dabarte. Araaramaaf hin ta'e. Guddaan an waan naa deebisaadhaan isin hin jeemi. Horuma kee naa deebisaa amma isin hafuusaati amma isin muna hafuusaa qabeeti horii isin barbaadan isin hin jeemi amma akkasii miti. Amma dubbiin dhaadannaa dabarte, dubbiin odoo walii kaayuudhaaf mana isin fuudhaaf kana dabarte. Dubbiin amma namni hommachaawee summaawee waluma ajjeesu waluma fixuu hafe. Kan amma ofirraa naraaf egaa hin beektan. Waan maal haasan uummata gootan haasan nama bajaadha haasan akkas nama godhaa malee amma dura akka gaariitti hin dhageenye. Ani miira sana caccabsu. Rooba atis dhiyoo tana dubbii heddummeessitee haasoo guddisuu jirtu si arguutti hin jiru. Eegal ani si jettaa fi uummata fixu jiraate, ati ammoo uummata kana akhbaara kiyyaa fi sirrii kiyyaa fi waan kiyyaa irra gadhiiftanii ta'anaa fi ati wal goonu eeggadhu ammoo. Tani isa gaafa isaan irra baasan sanuu, tani gaafa isaan irra baasanii sanuu illaa amma maqaa isaan baane telefoona fi waan telefoona kiyya keessa isaan harkan beeytaa kan ati password kan ituuf. Deebitee amma dubbii tokko tokko uleedhaa sirra hundumaa ta'e waan eegalte sirrii idilee gabaasuu manni abbaa idilee gabaasuuf maaltu jiraan hin yaa. Eeggadhu atis taraa duraanii dhaamsaati, taraa kun ammoo tahdiidaati, eeggadhu. Na irraanfatteen isaa ulee isaanii sirra hoddommaatee ulee tiisira fachiisan. Eeggadhuun sin jaa. Hordoftoota kiyya, mee viidiyoo kana share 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 godhaati waan biraan naan gaha. Birraa fi Nuurdiinii fi waan biraan gaha. Zabiibaa biraan gaha. Roobaa biraan illee gaha. Silaa isaan ni agarsiisanii akkana yoo bilis qeedhaa jette ilaalii jechuu jiranii. Ilmi adeeraa hajji akkana jedhaa jechuu jira ilaalii isaanii jaalitti himuu ta'anii. Agarsiisuuf ta'aniiti biraan gaha. Share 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 godhaa. Ammas ilmaan Oromoo warri na beeku idilee akkanatti viidiyoo laattanii keessaa ba'u miti. Subscribe godhaa, like godhaa, akka viidiyoon uummata hedduu bira gahu. Roorroo isaan oofu jiran kan akka namayyuu dhagayuuf, akka namayyuu argu. Kana isin jaartee. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.